Daree kan nyaatan maal isa ganamaan tana gartee? Maal akkasitti? Beektu maal godha jira nagarreeti? Irraa fudhata? Ganamaan tana 6000. Ammaan kun akkasitti fudhata. Waan kana inni jaa guddaa ol ka'eetuma waan kana fuudhu deema. Nagarreeti? Inni Is nagarreen sababaatiin mucaan afurtii miliyoona ijji lama. biyya tunillee haraaraa qabdi jecha. Inda mucaan korrojuun korroja attuma beekaa korroju. Mukkoosin. Laalee miyyoo cimtuudha. San booda akka barka'ee nuu nu dhoorkee harkatti fattanamu. Akka ilaalaa korroja. Gaffanuun ol baqanii. Miyyoon cimtuudha cufuun ol. Miyyoon cimtuudha. An qormaata kanarra an waa'ee qormaata sanii habba takka irraan garee yoo siin jiru. Akkinan qabu. Firii takka irraan garee siin jiru qormaata sanarraan lafa. Numaa hun garreewu. Walumaa galatti Muugeetti hin taa'u. Isi gaa carraa rabbi si fadhaa. An qormaata Bakka inni si didisi bakka mucaan cufee an bar jira. qormaata sana zeeroo fi nooli. Ni ulfaata qormaanni ni ulfaata. Haala immoo Haalaan ni ulfaata garuu. isin akkam Natti ulfaate garuu. Haalaan Haalaan. sabboontiyyee cufte Cufni maali? Baabu. Ulfaataadha garuu inni dhugaa ulfaataadha. Harkeetu jira. Garuu dis mucaa san haalaan bakka irra biyya jira bakka dis. Shaa godhe. Shaa godhee Akka jira. baru magaalatti kara eeguu maal taas? Egaa ati nagare naa agaree ture beekte. Mucaan maaliif akkas godhatu? Sigaa carraadha. Carraa isaati. Iyyuu sun dhugaa cimtuudha waan ta'eef. Sirriidha bakka dis inni bakka. Awwa anta bar waan biraati miti. Anta an barsiiftuu maa utuu warte onnee tiitana fuutee gama tiin na dheeyte. Barsiiftuun daaraa na dhoottu. Innaa bareedina. Tokko sin dhaga'in. Maal jechuudha? Barsiiftuu fedhuun hin taatu. Sabboon xiyya barsiiftuu fedhuun hin taatu. Barsiistuun ni lolti nagarree. Barsiiftuu duba Nama sodaachiste. akkam duba akkamiin ta'a barsiiftuu san irraa fedhe. Barkottee tiitana hundaa hollata. Ammaan tanaa waan akkanaa kana sirraa dhaga'uun hin barbaadu. Manni barumsaa kunis dhaga'a. Duba jaalalti horii rabbii akkamii Hawaasaa buusii. Ammoo hin dhageessi. Si dhageessan. Yaariifi garuu si dhageessa. Mana barnootaa kana keessa mana barnootaa kana keessa sababaa takkaan malee ari'amuudhaaf deemtaa jechuudha sababaa. Qabadhu akkasumatti ammaa. Akkamitti? Borufaa nan bilbilaa fiqa. Borufaa dannan dawwalaaf jeetiin taa'u jira. Haa na bakka amma mee. Eessa hara galaagaa? Ishiidhaan gaageessa akka ijaan argeeti. Waa nama dhadhaan nurraa dhisiga. Isaan taraa dhumurree jirra. Amma dafnee galleeti kaboruuti itti chaana. Kaboruu sana immoo bifa ajaa'ibaa ta'een dubbifneeti akka arraan tanaa manzaraa lukkuutti ija lafaa kanatti akka nan keenyatti fataa godhee dalaga qormaata. Gomaa lafa taa godhee daleeyda saahiba qormaanni baranaan ulfaata. Awwa bara yaa ta qormaataa meedhis. Silaa yaa barsiiftuma san silaa gizuma takka argee amma qormaata boruu sana akkan dhibba cufu nan beeka. Waa'ee barsiisuu fi waa'ee qormaataa maaltu walitti daree? Walitti hidhaadha akkam godha. Ammaan tana jabaattee ganaa tana boodarra akka qo'attee guddaa waan jettu. Sirriitti itti yaadi haa. Haa mee dhiisi yaa. Nuti hin dubbisne malee bar silaa dubbisne qormaanni hedduu Hedduu takka. ulfaatus garuu dubbisuu qabna nuti. Akka mataa kootitti amma gara kafeetan itti ilaalu deema. Qormaata haaraa sanarraa waan inni dhagee boru isinitti himaa. Waan boru dhagee. Information. Waan inni arka jechuudha. Waa hunda quba qabata. Rafni itti ilaala oolmaa gara. Rafni itti ilaala. Haa rafni itti ilaala. Maali rafanii itti ilaalan? Wanni rafanii itti ilaalan ni jirtu. Jechuun niin dubbisee jechuu isaati. Akka isa? An bara akkas itti ilaalle. Waan akkas itti ilaalle. Ayyee bakka. Bakka san taanaan gaa daree eega akkas taate ni galla amma karaa mana baana. Ciao bakka. Ayyee bakka ciao. Bashaatu. Oh, barsiistu. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyuma. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Fayyaa barsiistu. Nagaa. Fayyaa. Qaraatiin akkam? Bareedduudha barsiiftuu garaatiin. Ingiliziin cittee jirta. Barsiiftuu uumaan jettu galgala xiqqoo xiqqoo kitaaba numan lallaalaa. Qormaanni illee numaan ta'u deessi bareedaadha. Fatanaan Eessaa bareeda. deemu jirti? Asuma as dhufee ganama giseen kilaasii deemu waa asitti irraanfadhee ture. Amma fuudhee deemu jira. Biiroo baate isa? Biiroon bee. Anilleen ammoo asitti aadameen dhufeetuman amma deemu jira. Mucaan deemtee sana maal bakka keessa barraa jira? Barsiistuu mucaan naan hin beeku bara akkan na godhe ni beekta. Qalama hin qabu qalama na kan jedhan qalama itti kannee taa'ee giseen eegu. Innaa bakka isumaa qormaata akkuma qalama irraa fudhadha jeekuman akkana jetti deebiin kiyyumaa. Duraanuu shakkeetiin akka na fatanuu deema malee qalama ni qaba akkam jedhee duraanuu shakkee san booda gisee laalu an deebitu gongoraan guutee ergasii sirreeffadheen kanneen waraqaa san ciccireen darbe gisee waraqaa cicciru san barsiiftuun inni dogongore yeroo sin jiru san isaatu irraa korrojii saniif hin darbe. Akkasii baga akkas goote. Cimina isaanii ilaala. Qormaata keessan hin ilaalle waan ta'eef suutan deemee ilaala. Rakkoon qabu. Hojii aana. Ayyee. Itti fufe. Inni garuu gisee inni waa itti jiru sokorraa korraa jiru dhaabbatee ilaala. Laaleetiin irraa deebi'e qaanfachiisuu. An bar garuu qormaata isa waan harkatu natti hin fakkaattu. Deebiitiyyuma guutee bakka mee ilaale si hidda baasa hundaafuu. Ni ilaala qoy galeetti ilaala boru kireetii tokkoffarra ni seentanii yoo rabbi jedhe. Akkasitti wajjinii aanaa rakkoon qabu akkasitti illee walumaan oofna. Ni daawwasiistu. Akkas taasisan magaalaa dheedha. Magaalaatti ni deemanna. Ayya rakkoon qabu ni deemta haaya. Haalli jireenyaa maal fakkaata ree? Bareeduudha. Qo'annaan akkam jette ree? Qo'annaan maan jettu bakka yoo fardeessanii qo'atan barnoonni salphaadha umaan jiru. Ee fardeesse. Tokkoffaarra sin galtaa. Akka amma biraanuu gad ijoollee gad deebisu kanatti akka gad hin deebine siin deeggara. Ayyee. Fatanaa ta'e walitti Ayyee. Ayyee. Fatanaa Taatee barsiistu. akkas taana galatoomii deemti illee illee asitti si jalaa dhaabbadha. Haya. Galii bakka bakka nagaan gadi bakka. Bakka nagaan gadaa.